Nam kun mee waan biraa dhiisaati. 500 illee taatus darba. Hin kennan, hin kennan, wallaahi hin kennan. Uummanni mana kanaa uummata arjaa hin kennan, kennaa jiran, risiitii ergaa jiran. Wallaahi uummanni kee hedduu arjaa. Wallaahi jaalalamaa rabbi si haa kenne, Dooktor Aslii kiyya. Rabbi ammallee Hin kennan. jaalalamaa rabbi sitti haa ta'u. Warra haadha manaa kee wajji warra dulloomu, warra arrii wajji filatee addunyaatti ilmaan hin gammadee, akhiratti illee gartee kaabbaa jannata uffata rabbi si haa godhu. Ammallee si haa jaalatan, si hin jibbin. Kheyriin tee si haa dhaabbatu, si haa awwaattu. Ilmaan kee okay nama takka takka darbu ol baasaame. 10,000, 20,000 nu kan tokko ol baasaa namni du'aa feetan. Moodereetiin nu ol baasaa. Wallahi rabbi isin irraa haa jaalatu yaa ilmaan kiyya. Har'a ifi fuula keessan dura dhaabbanne nu qaanyeessinaa. Rabbiin fayyaa moo'itu haadha abbaa keessa rabbiin jannataan haa qananeessu. Isinillee hireen teessan haa toltu. Fuula namaa dura rabbi isin hin dhaabin. Fayyaa rabbiin Mee isin hin warri dukkanin. sagalee ustaaza keenyaa dhageeffattanii garaan isin bade, kunoo sagaleen qabanii ta'u ofiitifu hundi keessan akkaawuntii isinitti himaa qabadha. Silkii keessan ol baasaa, kaatarni irraa banaa, warri mobile banking qabdan silkii qabadhaatiniin akkaawuntii qabadhaa, wama dandeettan waan qalbiin teessan niyyatte akkaawuntii irratti darbaa fi qulfii banaa, silkii teessan isinii dubbisa, akkaawuntii qulfii banaa. Bismillah. Bantanii, okay. 10,000 69 53 12 97. Ulfaadhaa, galatooma. Nama takka takka ol baasaa, doktora. Takka takka nama darbu nu haa Ol baasa, biyyatanii. ol baasa, ol baasa, ol baasa. Rabbiin hulaa jannataa 80 isinii haa banu. Hulaa jahannama 7 rabbi isinii haa cufu isiniif warra Bakka jaalatan nama hundaatu. nama waan iyyatu barbaadu ol galcha, doktora, ani isinirra ba'a. Hayyee, amaanoo kiyya, rabbi si haa Likin milkeessu. Hayyee, hayyee. Ayeeta. Falmata, ani haa dhufu. Hussein, ani haa dhufu, dhiyaadhaa. Bika Falmata feerii maa dhuftanii. deebitee erga hin jenne? Ayyee, ammallee Kabira dabalataan erga du'aa'ima isaaniitiif du'aa'ima barbaade beeyte. Eeshi. Ah, yaa falmata. Yaa falmataa kiyyaa, mucaa kiyya, rabbiin gartee Sadaqaa akka abbaa abbaa wanti haadha sitti kiyyarraa yaade. kenna jedheeti afaanuma isaaniitiin du'aa'ii haa godhanii, rabbi jannata haa hiruu fi 1000 itti dabala ganama ishii. Reef 5000 Dura kenna. 2000 galchee ammallee 1000 itti dabalee haadhaaf abbaa kiyya irraa kennadhee du'aayi naa godhaa fi. Yaa 5000 ilma kiyya, 5000 haadha abbaa kee. Karree fi 5000 asli risiitii baalii irratti ergeera. Umrii dheerina sii karan namoo jannata haa karataniif jiran yaara abbaan kee gurbaa. Amrii ta'anii haa Asa. jannata haa kadhatanii sadaqaa isaanirraa godhe. Walumarratti Aboo giraamii rabbi. tokko 700 ergee Kadhaafi, kadhaafi, rabbi si haa Walumarra godhaafi. Haaraa Yaa abbaa kiyya falmataa araara kiyya. manaa kadhaa. Yaa falmataa kiyya, Araarama rabbiin haadha araara abbaa bahee kan kee. akiraa jira waan ta'eef. Yaa rabbi manama si haa agarsiisu, haadha abbaa kee ollaa rasuulaa godhee qabri isaanii rabbi si haa ibsu, duuti isaanii si haa toltu, namu harka kadhatu hunda hoggu warra kadhatu rabbi si haa godhu, warra gartee makkaa madiinaa amatu zayu rabbi si haa godhu, si haa godhu. Rabbiin gartee namni hundaa lafa insi fi jinin si haa jaalatu. Yaa mucaa, bikka baasee irraa dacha dacha rabbi si haa kennu, fuula namaa dura sin dhaabin, fayyaanillee rabbi sin mukkadin aboo. Amiin, inshaallah. Aboo inam hin guurini hammaare tola isin haa jaane mucaa kiyya. Amiin wallahi. Barakallahu fiik. Usnaa, Barakallahu fiik. Usnaa, dubbadhu. السلام عليكم ورحمة Husnaa الله bareedduuti. وبركاته. Waalaikum assalaam. Waalaikum salaam wa barakaatu. Ani haa dhufu, Husnaa. أنا أستاذ ሰላም ናት። ደህና ነሽ? እንደምን ነሽ? የኔ ልጅ እንደምን ነሽ? ደህና አለ ነሽ? አልሐምዱሊላህ አለ። ያው ስፈልጎት ነበር። እንደውም እስኪ follow መልሱልኝ። እሺ፣ በውስጥ አናግሪኝ እመልሳለሁ። እሺ። አብሽሪ። መልእክት አስቀምጥሎት ነበር። እሺ አብሽሪ፣ ولا يهمك، على العين والراس انت تؤمر عمي። መርሀባ ኢንሻአላህ። በእናንተ ስም 5000፣ በራሴ ደግሞ ለአባቴ ዱአ አድርጉልኝ 10,000 ያስገባል። አሁን ነው አስገብቼ አላሁ receipt አክበር። መልስ። Maqaa kiyyaan 5000፣ maqaa አባቴ በህይወት ላይ ያሉ አባትሽ? No፣ የሉም በህይወት። አላህ ጀነቱል ፊርዶስን ይወፍቃቸው። ያ አላህ፣ ይሄ ነው እንግዲህ ነቢያችን ያሉት ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም፣ إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاثة አሉ፣ صدقة جارية، علم ينتفع። Wa waladun saalihun yad'uu lah. Rasuulli waan jedhan alayhi salaatu salaam, nama sadi, waan sadi eega duutellee gartee ajriin si dhaqqabdi eega duutee booda: sadaqatun jaariya, ilmun ta'u, waladun saalihun. Nama akkanaati gartee haadha abbaa isaatii eega akhiraa kutan sadaqaa haadha abbaa isaatiin kannate. Allah subhanahu wa ta'ala አባትሽን ቀብራቸውን አላህ ያብራላቸው፣ የነቢይ ጎረቤት አላህ ያርግላቸው። አንቺንም አሚን ያ ረቢ። በደንብ የእሳቸው ሞት አላህ ይበጅሽ እ? አሚን አሚን ያ ረቢ፣ አሚን፣ አላሁማ አሚን። አዎ፣ ይበጅሽ፣ ይውደዱሽ፣ እንዳይጠሉሽ፣ ፀሐይ እንዳይነካሽ፣ ዝናብ እንዳይዘንብብሽ። አሚን ያ ረቢ። ዝናብ ከዘንበለብሽ ኢማንሽን የሚጨምር ጤና የሚሰጥሽ፣ አግብተሽ ወልደሽ በልጆችሽ የምትሰጪ አላህ ያድርግሽ። ሁሌ የምትሰጪ፣ መካነ የምትዘይሪ ይውደዱሽ። የኔ እህት፣ ባረከላሁ ፊክ፣ አላሁመ ሰሊ። እሺ፣ በውስጥ አናግርሻለሁ። መርሐባ። የኢትዮጵያ number እሰጥሻለሁ። እልክልሃለሁ receipt። እሺ። አስሊ ሲቤርኪት ኢንሻአላህ። እሺ። ይሄ ነው እንግዲህ አስሊ jechuun nama asli hin beekne, nama hin filanne, nama saba hin filanne, nama ta'uu isaati nama jaalatu, rabbi isaa haa jaalatu. Eebbisaa fi isa kanaanillee nama Harargee hin jenne, nama Walloo hin jenne, nama Arsii hin jenne, nama isaatitti nama jaalatu, rabbi si haa kabaju. Asli kiyya umrii barakaa qabdu si haa kennu። እሺ፣ የሚቀጥለው eenyu itti aaname? በቃ ሌላ ሰው አስገቡ። አመሰግናለሁ። እሺ። እሺ። ኡስማኤል። እናቴ ልጅ፣ ጀዛክላህ ኸይር የኔ ልጅ፣ ባረከላሁ ፊክ። ዘዶ። አላህ ይውደድሽ። አሚን። ዘድዬ፣ ዘዶ ani haa dhufu። ዘዶ dubbadhu። وعليكم ورحمة الله وبركاته። ወአለይኩም አሰላም። ወዓለይኩም ሰላም ወረሕመቱላሂ ወበረካቱ። In dhagama. Sagalee ol qabuu didde malee. እሺ፣ akkam ustaaz, nagaa jirtanii? Fayyaa. Jirra. Fayyaa. Jirtu. Nagaa. Ani haa dhufu, bareedduuti jirtu. Zeddoo, dubbadhu. Mucattii, dubbadhu kaa. እሺ፣ dhiifama, asiin dubbisanii ennaan dubbadhe. Ayyeesh, anallee abbaa kiyya xiqqoo na jala dhukkubaanii du'aa naa godha. Hanga niyyadhe immoo risiitiin ergaa aslii irratti. Akkaawuntii qabattee? Okay. In qabadha as Akka jalatti. itti erga akkaawuntii asli kuta akka jedhe. Akkaawuntii kunoo kan Maryamaan barreesse kana screenshot godhadhu. 10,000 ji 10,000 akkasii miti. እሺ aslii. Abbee bade eessa eessa kutteeyyu 10,069 abbee bade ijjin kiyyan argu abboo aboo karaa ibbi. Hin qaraaf hayyee. Screenshot godhatte mootii dubbisaa Zeddoo. Innatti mi aslii. Hayyee. 10,000 69 53 12 እሺ። 97. 97. Ee. Ayyeesh. Follow naa deebisee risiitii sirratti erga inshaallah. Hayyee. Abbaa kiyyaa du'aa naa godhaa isin jette Zeddoon. Rabbiin gartee ta rasuulli jee الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى سبحانه وتعالى، rabbiin subhaanahu wa ta'ala gartee amma sa'a kanatti abbaa kee fayyaa mi'ooytu rabbi haa kennuuf, umrii barakaa qabdu, umrii dheertuu kannee fi iimaanaa wajjin ka ilmaa Rabbi si ilmoo haa kee argu fayyisu. rabbi haa godhu. Faa rabbi si rabbi haa na fayyisu. kanaaf fayyise dhukkubaa jette. Ee, rabbi haa fayyisu jee bar, rabbi umrii si haa dheeressu, fayyaa mi'ooytuu kannee fi warra abbaa kaddamu rabbi si haa godhu, warra gartee amatu abbaa kee Makkaa Madiinaa zayyaru si haa godhu. Dhalii horii dhungadhu, abbaan kee ilmaa ilmoo kee warra ilmaa ilmoo kee haa arku insha Allahu ta'ala fayyaa mootu wajjin. Torbee dhuftu dhufteeti asli abbaan kee wayyaawe galatooma eebii keessan taqabbala warra jettu rabbi si haa godhu, bareedduuti Zaydu, baarakallahu fiik. Amiin amiin. እሺ፣ eenyutti aanaa asli yaame? Ani qooqni kiyyaa hubaname abboo bikka keerii dhufe jedhi. Maatu na bilbila zaatan amma nutti hin bilbilaa zaatan aboo nurraa dhiisaa miti qashoo teenya khayrii dalaganna. Maal taate qaallittiin? እሺ። Gooroodha, mee dubbisi asli. Halo. Aboon hin jira. Irra xafa. Hello? Salaamu alaikum. Waalaikum Ni jirta, ni jirta, ni Eshi. Ustaaza. Fayya maqaan naa mul'atu fi barani maqaa namaa ta'uun garuu hin fadhuuti maqaa yaamaati ol baasa. Nu Ustaaza biratti namoota qaanyidha du'aa'ii kana godhaa irratti. jira. Tokko 20,000 galchee, tokko 7,000 galchee, tokko haadhaaf abbaa kiyyaa du'aa'ii naa godhaa, tokko dammoo nu dhukkubaa jedha. Akkas waliigala 27,000 fi wayi. Maasha Allah tabaarakallah. Ka rabbiin gartee za'aa tanaan fayyaa mootu rabbi si haa kennu ta dura. Waan fayyaa caalaan jiru. Fayyaa booda imaana rabbi si haa qananiisu. Jaalala quraana rabbi si haa kennu. Warra gartee sunnaa jala sunnaa nabitti jiraatee sunnaa nabitti dura rabbi si haa godhu. Rabbiin Sagalee subhaanahu wa kiyya ta'ala deebi'ee natti bilbilanii ustaaza. amma deebi'ee hunoo. Ayyee. Gooroo 2,000 Amma galchite ati. Gooroo. Gooroo Daa'ima muuzii kaasi. Porofaayilaa qabu kun 2,000 galche jedhee rafuun oolu qaata. Okay. Faaya dubbatte. Fayyaa hirriba fayyaa haaramu. Salaam alaikum. Waalaikum Waalaikum salaam wa assalaam. barakaatu. Faayaa nagayaa. Nagaa akkam ustaaz? Faayaa caayaa. Ani Faaya. haa dhufu bareedduuti intalli. Ani haa dhufu. Ana alhamdulillah. Kiin chaarjii bitatee as Eessi. gabraatiin dhufaa na galchi okee? Inshaallah. Obboleessi Rabbi haa aafiyuuni anillee haadha tiyyaa du'aa naa gootanii waan Rabbi naa hin irra inshaallah hin galcha. Hayyee. Haati tee ni jirti. Hin jiranii harmi ta'anii namni sirri du'aa naa godhaaf hime. Yaa Rabbii kiyya. Ah. Wallaahi waan haati taate nama haadha beekaa beeki. Ani haadha tiyya ilmaan dabree. Rabbiin haadha tee jannata Rabbi haa qananiisu. Qabrii sira jannata caffee Rabbi haa godhu. Duuti isaanii si haa toltu. Silleen fayyaa mo'oytu si haa kennu. Silleen gartee hiree ta'e. Hiree kan uumaa Aishaa Rabbi si haa godhu. Addunyaa irratti Rabbi si haa jaalatu. Waan qabatti martuu Rabbiin barakaa si haa godhu. Idda baastee irraa Rabbiin dajjattaa si haa kennu. Warra soomana eegalee fixe Rabbi si haa godhu inshaallah. Baarakallahu fiik. Jazaakallahu khairan yaa intalasii. Akkaawuntii qabattee faaya. Qabadhee ree 2,000 galcha boru ganama. Rabbi sirraa Rabbi jaalatu sirraa haa jechuudha. jaalatu. Rabbi sirraa haa jaalatu. Wallaahi isin as Assalamu alaikum teessanii warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum Alaikum assalaam. salaam wa barakaatu. Qoy Dr. Absi Itoophiyaadha moo shiree sabotaan qarqarsaa anillee waan silaa jedhuun kenname waan danda'e. Eessa jirtaati? Saudii jiraan. Yoo, biyya Akkuma callaa dura jirtu naafoo. Itoophiyaa ergatutti nama zawaalaa ta'e erguun akkaawuntii isii kanarratti ergaa jedhi. Kalas 5,500 ni kenna asitti immoo yoo inni taate asitti illee waan keessaa qabu jawaaba keessaa sirra kennaaf. Yaa ilma koo rabbiin biyya bakka baasee rabbiin dajjattaa si haa kennu. Suudiin Rabbi si haa sirraa jaalattu abboo. Rabbi Suudiin sirraa si haa jaalatu. jaalattu. Yoo iqaamaan qabaanne iqaamaa kee rabbi si haa kennu. Yoo dalagaan qabaanne dalagaa gartee yeroo shanan salaatatti sagaddu. Dalagaa gartee diina kee itti kaddamtu. Dalagaa gartee sadaqaa irraa kennattu. Dalagaa gartee haadha abbaa keetiif makkaa madiinaa dhayxee ziyaartu rabbi si haa kennu. Fayyaa mo'ooti wajjin. Baarakallahu fiik. Allahumma salli. Jazakallahu khair habibi. Amiin amiin. Kalas akkaawuntii amma qabadhee namun dabarsa yoo dabarse risiitii keessan si erga. Hayya hayya abdii Ya kiyya rabbi si haa Allah. milkeessu rabbi si haa milkeessu. Kennaa. Kannaa warra rabbi isin irraa kenne nam 670 takka jira. Kennaa Yaa dubbadhu ilmaan mee. kiyya. Kannadha. Ay, assalamu alaikum. Waalaikum assalaam. Waalaikum salaam wa barakaatu. Kannaa maqaa bareedaa Akkaawuntii qabda. Kannaa qabadha rabbiiti. asli. Maa jetta abdii? Akkaawuntii Shuut godhadhuutiin duubatti 04 takka qofa dabal. Duudu Kum duubatti. 10 duuba. Kum 10 itti dabali. Mucaa tamaam jedhu kaawwan barreessaa jiru argitee koomentii isaa. Argee jira argee jira. Lakkoofsuma inni barreessu kana duubatti 10,000 dabali duuban. Abshir, okay, inshallah. Ayye. Ayyaan illee 8,500 nan kenna akka rabbiin quraanaa galchutti du'aa hin agartaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kannaan kannaa rabbiiti. Amma irraan jalqa rabbiin kun ajaara rabbii yaa jara quraana rabbi si haa kannu. Jaar quraan rabbiin kuma si haa warra quraanni guyyaa baruu dhaba masakkaruu rabbi si haa godhu. Jaarsallee jaarsa bareedaa ka rabbi sodaatu ka abbaa sii ta'u ka saahiba sii ta'u ka obboleessa sii ta'u ka eessuma sii ta'u ka leeylii ka wajjisa kanna siin juusan rabbi si haa kannu. Warra gartee ilmaan saalee rabbi sinaa waffaqu warra duniyatti ilmaan hin gammadu rabbi si haa godhu. Warra gartee ilmaan isaanii diina kaddamee biyya isaanii kaddamee haadha abbaa kaddamee rabbi si haa godhu fayyaa mo'oytu riskii bal'oo sitti haa kennu inshaallah intala tiyya. Baarakallahu fiik jazaakallahu kheer. Ayyaa amin isinillee rabbiin umurii nuuf haa dheeressu. Ayyaa. Aamin aamin intala tiyya jazaakallahu kheer. Hawwi. Hawwii Akkaawuntii hawwii sagalee jedhu kana. Ee ee akkaawuntii kun 10,000 tamaan barreessaa fidee jiru kana duubaan 10,000 itti dabal. Duwwaa 41. Ayyaa okay. Ayye. Mee akkamiin godha mee 10 afaan amaaraa kanan beeku warri yaaboo 10. Hawwi dubbadhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum Waalaikum assalaam. salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam ooltan nagaa? 10. Ayyaa. Duraan dursee haadha Hawwii koo jannataa. Rabbiin si haa fayyisu. Amiin. Biyya baabaa. Ish, jedhi bareedduuti. Rabbiin nagaan biyya abbaa keetiitti si haa galchu fayyaa kee sii kenne. Rabbiin Amiin. sirraa haa fuudhu. Amiin yaa Rabbi. Dalagachuu baate wallaahi Rabbiin dhabama sirraa haa godhu yeroo dhiyootti. Amiin. Amiin wallah. Yaa Allah. Haadha koo Rabbiin wallaahi fuula namaa sin Meeqa niyyatte lubbu? Du'aayii itti deebina. Meeqa jette 10 moo 20? Bakka Eh? arsii keessa si ergaati nagaa hambula ulfaadhaa galatoomaati du'aa'iin hin dagatina waan dandeenye bira Abshir jee abdii dhaabannaati. kiyya. Abshir jee abdii. Abshir abshir. Hawwi. Ishi meeqa kennatte hawwi? Jettiin maal taate? Hawwi. Wayya an dubbataara bar nama dubbata. Meeqa niyyatte? Birrii 10,000 galchaa abbaa koo na jalaa dhukkubaa du'aayii naa godhaa. Ee akkatti niyyadhu ee. Birrii 10,000 galchaa abbaa kiyya yaa dhukkuba du'aayii naa godhaa fi isin jette akka karaa gabaabaa deemi hawwii tiyya hawwiin kee galma haa ga'u. Anaallee Du'aayii godhaa fi Mee abbaa isii. du'aayii naa godhaa. yaa aslii kiyya zirrallee hin beeku. Mee waan dubbatan haa fixatanii maallaqa isaanii miti. Ni niyyaa isaanii feena du'aa isaanii feena hawwii tiyya. Rabbiin yaadaa muraada kan rabbiin fayyaa mootu abbaa kee ta'e kan umrii baraa qabdu umurii dheertuu. Silleen gartee hireen tee si haa toltu. Hiree lachuu ganda lachuutu jenna. Gammachuu ganda lachuu si haa kannu warra amatu kanatu rabbi si haa godhu bareedduuti. Jazaakallah kheer naa jiraadhu. Ishi. Rasiida asitti kun 10 naa jiraadhu Naa bareedduuti. deebisa. Ishi. Follow Fooloo deebisaa fi. deebisiif asli. Isin Fooloo barbaaddi deebisaa. deebisaa fi isin. Ani moo akkamitti deebisan? Asliillee naa deebisa. Ishi asli deebisii naa himi akkatti deebisan booda. Buna isinii Ishi. dhaabuu barbaaddi bakka eda'uu san tuqaa qubaan. Fooloo naa Abbee deebisa malee jalla. baaliyyoo aslii. Adiidha. Baaliyyoo gurbaa baaliyyoo fooloo deebisii Baaliyyoo jetti. naa deebisa. Aboo baalii yoo deebisiif yoo ati hin heerumne yoo hin heerumne. Hayyee sii deebisa hawwiiti habiibti. Anaallee du'aayii naa godha ustaaza. Qur'aana qara'aa walla halkan hirribni na dhufu bineensatu na nyaata natti dhufe mee du'aayii naa godha. Ee zamana madaamii keessa bineensi jira. Yaa Maadrii bootan wallaahi. hawwii tiyya. Garuu Hawwii qur'aana keessan illee na qara'aa dubbisi. ustaazi waan hin beeku ani. Hawwi. Okay. Hawwii keessan na dubbisi. Waan bineensi manama anaatti hima waan gootu dawaan isaa qur'aanuma waan biraan hin jiru. Utuatteetu qur'aana Garuu qulqulluu yoo qara'aan jette qur'aana. ayataa jira. Keessan na dubbisi booda inshaallah naa bilbili. Waalaikum salaam Okay. maamme habiibi. Waan ofii dubbadhu. Eshi hawwiiti ya fooloo sii deebise hayyee qashtii. Ani si Rabbi si deebisa. alaafe. Waan ofii. Salaam alaikum. Waalaikum assalaam. Waan ofii waalaikum salaam wa barakaatu. Ani haa dhufu. Asli sanyii namaa jiraatu dhugaa rabbii yaa'u. Yeroo hedduu akka osoo dubbisuu barbaadees argachuu hin dandeenye baga nuu jiraatte sanyii namaa. Baga walumaan jiran.